الحمد لله الذي لا يدوم غيره، ولا يرجى إلا خيره، ولا يخشى إلا ضيره، ولا يعول إلا عليه، ووعد الصالحين بجنته ومستقر رحمته، وتوعد العصاة بدار نقمته وزوال نعمته، وبعد. Rahmaan si kadhannee mee nu gammachiisi, gabrummaa dadhabnee bilisummaa feene takka nu ceesisi, ulamaa tawxidaa muraada guuchisi. Rahmaan si kadhannee mee nu gammachiisi, gabrummaa dadhabnee bilisummaa feene takka nu ceesisi, ulamaa tawxidaa muraada guuchisi. Rakkataa muslimaa qalbii gammachiisi, tokko nu taasisi, qur'aanumaan buluu ijaan nu garsiisi. Jaahilli gad ta'uu ulamaan ol ta'uu qalbii moomintoota kanaan gammachiisi, amantii islaamaa dirreetti nu baasi. Rahmaan si kadhannee mee nu gammachiisi, gabrummaan addabnee bilisummaa feene takka nu ceesisi, ulamaa tawxidaa muraada guuchisi. Rahmaan si kadhannee mee nu gammachiisi, gabrummaan addabnee bilisummaa feene takka nu ceesisi, ulamaa tawxidaa muraada guuchisi. Obbolaa muslimaa tafakkura godhaa, beektoliin muslimaa biyya galaa jira, falli maaltu jira? Tawxida jabeessuu, shirkii marraa dheessuu, ibaadaa jabeessuu, falli kana jira. Waggaa tare keessa ulamaa hedduutu nurraa galee jira. Yoo isaan hin naalini jahannam nu nyaachuuf nu eeggachaa jira. Rahmaan si kadhannee mee nu gammachiisi, gabrummaan addabnee bilisummaa feene takka nu ceesisi, ulamaa tawxidaa muraada guuchisi. Ulamaa tawxidaa muraada guuchisi. Qeerroo muslimaa mee waan sinii dhaamaa, lolli heddummachuun ulamaan duuni mallattoo qiyaamaa, hedduun tura jettee hin ta'in awaamaa, jecha beektolirraa xiqqoo waasuu himaa. الدنيا 3 أيام، أما أمسا فقد ذهب بما فيه، وأما غدا فلعلك لا تدركه، فاليوم لك فاعمل فيه. Jecha kana laalii xiinxali hundumaa. Rahmaan si kadhannee mee nu gammachiisi, gabrummaan addabnee bilisummaa feene takka nu ceesisi, ulamaa tawxidaa muraada guuchisi. Ulamaa tawxidaa muraada guuchisi. Cinqaan qabriidha haalaan jajjabaadha, qaamni keenna laafaa hin dandeenyu homa, warra kafaranii jazaan jahannamaa, kijiba kan jenne rabbuman nu hima, suurama Baqaraa ayata 7ffaa ilaaliyaa namaa. Rahmaan si kadhannee mee nu gammachiisi, gabrummaa dadhabnee bilisummaa feene takka nu ceesisi, ulamaa tawxidaa muraada guuchisi. Rahmaan si kadhannee mee nu gammachiisi, gabrummaa dadhabnee bilisummaa feene takka nu ceesisi, ulamaa tawxidaa muraada guuchisi. Beektolii muslimaa mee waan sinii dhaamaa, hanga wannoo kiyyaa mee waa sinii himaa, waa biraatii miti nan godhinaa hamaa, yoon karaa daddabsee nasiyaanaaf dhaamaa, waan garaa nu jiru yoo baafnee dubbanne hidhaa fi ajjecha kanuma sodaanne, lugamamnee jirraa keessaa nu baafadhu. Rahmaan si kadhanne, ka'aa wal kakaasaa mee nu dadammasaa, Umar ibnul Khattaab fakkeenya taasisa, waan rasuulaan jedhe haquma irra jirra sagalee ol kaasaa. Rahmaan si kadhannee mee nu gammachiisi, gabrummaa dadhabnee bilisummaa feene takka nu ceesisi, ulamaa tawxidaa muraada guuchisi. Ulamaa tawxidaa muraada guuchisi. Hanga yoomii dhaallaa kufriif gabrummaa abbootii keenyarraa? Lakkaa jajjabaadhaa, ilmaan barsiifadhaa, bilisoomuu jirra, nu dheeratee jira. Rahmaan si kadhannee nasrii nuu fidi, sirka eeggachaa jirra. Rahmaan si kadhannee mee nu gammachiisi, gabrummaa dadhabnee bilisummaa feene takka nu ceesisi, ulamaa tawxidaa muraada guuchisi. Ulamaa tawxidaa muraada guuchisi. Jirra jirra jennaame maaltu nuuf jira? Yaa naman salaanne maaluma siif jira? Guyyatti akiraa nakirii munkariin si eeggachaa jira. Tawxida dabnaani, shirkii qabaannaani, moolida baafnaani, sheekusee yaammannaan salaatuma kennaa shirkii naqee jira. Hadiisa rasuulaa ragaatu nuuf jira. من عمل عملا أشرك معي فيه غيري تركته وشركه. Azaaba jajjabaan nuuf qophaa'ee jira. Duniyaan dagamne yoo dhiifne akiraa. Rahmaan si kadhanne mee nu gammachiisi. Gabrummaa dadhabne bilisummaa feene takka nu ceesisi. Ulamaa tawhidaa muraada guuchisi. Rahmaan si kadhanne mee nu gammachiisi. Gabrummaa dadhabne bilisummaa feene takka nu ceesisi. Ulamaa tawhidaa muraada guuchisi. Keessummaa haarawan nutti dhufaa jira. Keessummaa yoon jedhu namni beekee jira. Kan qaran salaanne ji'uma tokkichaaf of qopheessee jira. Rabbi gabbaramu baatii Ramadaanaa kana of gaafachuun isumarra jira. Hadiisa Aishaa irraa waa si hira. وكان أحب الدين إليه ما داوم صاحبه عليه. Mana galgalaatiif maal dalagaa jirra? Rahmaan si kadhannee mee nu gammachiisi. Gabrummaa dadhabnee bilisummaa feene takka nu ceesisi. Ulamaa tawhidaa muraada guuchisi. Ulamaa tawhidaa muraada guuchisi. Xiqqaa guddaadhaanii hundumtuun dhageessa. Haqa lafa jirtu isinii hodeessa. Haqa dubbachuurraa maafan isin dheessa? Roorroon nu jabaatte, daangaa nutti tarte, haqa dubbachuun dhagaa nutti taate. Yoo baafnee dubbanne hidhaatti darbamu yookaan ajjeefamu, tumamee reebamuun dirqama nutti taate. Nagayaan jiraachuun rakkoo nutti taate. Zulmii fi kijibni halaala nuuf taate. Kariimsi kadhanne obsi nu jabaatte, sitti maaltu ulfaate? Baaxilliin faarfama, dhugaan ni balfama. Rahmaan si kadhanne mee nu gammachiisi. Gabrummaa dadhabne bilisummaa feene takka nu ceesisi. Ulamaa tawhidaa muraada guuchisi. Rahmaan si kadhanne mee nu gammachiisi. Gabrummaa dadhabne bilisummaa feene takka nu ceesisi. Ulamaa tawhidaa muraada guuchisi. Ergamaan alamaa akkana jedhanii, hundummata kiyyaa jannata seenanii. Nama dide malee jannata rahmaanii. Sahaboonni isaanii gaaffii dhiyeessanii. Eenyu namni diduu jannata seenuuni? Namni anaan bulee ajaja fudhate, tawhida jaallate, bustaana jannataa isaaf qopheessanii. Kan tawhida dide warra jahannami isaaniin jedhanii deebii deebisanii. Rabbuma kadhadhaa, haqaafi falmadhaa, bilisummaa argadhaa, nagayaan jiraadhaa. Rahmaan si kadhannee mee nu gammachiisi. Gabrummaa dadhabne bilisummaa feene takka nu ceesisi. Ulamaa tawhidaa muraada guuchisi. Gabrummaa dadhabne bilisummaa feene takka nu ceesisi. Ulamaa tawhidaa muraada guuchisi. Rahmaan si kadhannee mee nu gammachiisi. Gabrummaa dadhabne bilisummaa feene takka nu ceesisi. Ulamaa tawhidaa muraada guuchisi. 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 Ulamaa tawhidaa muraada guuchisi.